Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yoya Malayoya, the Gavatot Radio BBC Afan Romo, a Gaf Jalatis and Akabdu Bakno, the Gafatu Dutan Chufati, second tanken, Amjel Kab, Cabinet Modaman, Maltura Egam. Misensota kabinet mari'atan raawwantootan eeguu ministeroonni miseensota kabinetaa'uun filatamtan ergamni keessan inni ijoon hannaa fi kadhattummaa balleessuudha. Abbaa warraa muudame obbo Qajeela Mardaasaa maal jedha? Facebook oduu soba dhaabsisuu dandeetti sagantaa keessa san beeksifna kanaaf oduu dabalataan waliin tura aan asli galgalo. Dhaggeeffattootaan oduu tan jalqabanii mani maree bakbootu mataa roobee irraa yaa'ii adda geggeesseen miseensoti kaabinee mootummaa haaraa 22 ragaases. Wiixata dabree paartii isaanii badhaadhin bakbu'anii mani maree kanaan kan muudaman ministeera muummee Abiy Ahmed miseensota paartilee morkatoota sadii miseensota kaabinee isaanii keessatti dabaluun muuda ulaa gatii filatamanii fi waan isaan irraa eegan dubbata. Hamza Huseen gabaas qaba. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii addaa tokkoffaa roobii har'aa geggeessin muudama ministeroota miseensa kaabinee raggaayiseera. Mana maree kanaan wiixata darbee ka muudaman ministeera muummee Abiy Ahmed miseensota kaabinee isaanii har'a mana maree bakka bu'oota uummataatiif dhiyeessaniiru. Manni maree kunis kaadhimamtoota ministeera muummee dhiyeessan sagalee mormii 2 fi sagalee callisaa 12 sagalee caalmaan muudamicha raggaayiseera. Ministeera muummee Abiy Ahmed miseensota kaabinee haaraa har'a mana maree bakka bu'oota uummataatti dhiyeessan keessatti miseensota paartii mormitootaa keessaa 3 dabalaniiru. Haaluma kanaan paartii ABO'rraa obbo Qajeelaa Mardaasaa, ministeera aadaa fi ispoortii, durataa paartii IZEMA Dr. Biraanuu Naggaa, ministeera barnootaa fi durataa paartii ABN Dr. Ballaxaa Mollaa, ministeera innoveeshinii fi teknooloojii ta'uun muudamaniiru. Walumaa galatti manni maree bakka bu'oota uummataa muudam ministeerota 22 ministeera muummeetiin dhiyaatan raggaayiseera. Abiy Ahmed wayita kaabinota isaanii kaadhiman ulaagaa ittiin filatanis ibsaniiru. Lamikattuutti amataatti aan bazaddaqaa istiraakcharii kaabinee. Caasaa mootummaa amma ragga'een namoonni dhuunfaa waggoota dhufaniif biyyattii amanamummaan akka tajaajilaniif muudamaaf dhiyeesse kunneen madaalliiwwan bu'uuraa ittiin filanne keessaa inni ijoon adda addummaan siyaasaa kaabinee ta'anii waliin hojjechuu kan nama dhowwu ta'uu hin qabu ka jedhuudha. Ilaalcha adda addaa qabaannus waltaanee hojjechuu qabna. Sagalee mootummaa hundeessuuf nu dandeessisu argannus warra kaanis hirmaachisnee yoo hojjenne biyya keessatti gara fuulduraatti akka carraa paartiin mootummaa hundeessuuf sagalee isa dandeessisu argate yoo dhibelle shaakaldiin kun galtee gaarii ta'a. Kanaafuu haala baratame keessaa baana kan jedhuudha. Lammaffaan ga'aa ta'uu baatus naannoon dhalootaa ilaalcha keessa galeera. Sadaffaa irratti muuxannoof dandeettii raawwachiisuu namootaa ilaalleerra. Afuraffaan dhimma kooniyaati. Dhiirris dubartiinis kaabinee keessaa qooda akka qabaatan gooneerra. Kan biraan dhimma kootaa qofa osoo hin taane dandeettiif xiyyeeffannaa kennineerra. Gama amantiinis Itoophiyaa mara kan bakka bu'e akka ta'uuf yaalameera. Kan biraan dhimmi ijoon fedhii tajaajila kennuuti. Tajaajiluu fi aangoo qabachuu gidduu adda addummaa guddaatu jira. Namoota haala akkanaa hubatanii hojjetan filachuuf yaalleerra. Dhimmi ramaddii ka ammuma xumuramuu miti. Hunda gammachiisuunis hin danda'amu. Garuu haga nuu danda'ametti yeroo fudhannee haalota kunneen ilaaluuf yaalleerra. Ministeera muummee kun kaabinota isaanii irraa waan hedduun eegamus hannaa fi kadhaa balleessuun dhimma ijoo ta'uu akka qabu akeekkachiisan. Kan miqattilu kaabinee abaalaati. Yemmuu miseensota kaabinee amma dhiyaatan irraa wantootan eeguu tokko laman kaasa. Ministeroonni miseensota kaabinee ta'uun filatamtan ergamni keessan inni ijoon hannaa fi kadhattummaa balleessuudha. Biyyattiin kun hannaa fi kadhattummaan osoo jiru mataa ol qabachuu waan hin dandeenyeef karoora rakkoowwan kunneen maqsu baasuun hojjechuu qabdu. Lammaffaan miseensonni kaabinee ministeroota Itoophiyaa guutuuti. Bakka bu'aa sabaa ta'uuf yaaluun mana maree federeeshiniin sirriidha. Kaabineef garuu sirrii miti. Namni tokko ministeera dhimma alaa yoo ta'e lammiilee Itoophiyaa hunda walqixa tajaajila. Namni tokko ministeera qonnaa yoo ta'e lammiilee Itoophiyaa hundaaf ministeera qonnaa ta'ee hojjeta. Naannoo tokko qofaaf yaadee ka hojjetu yoo ta'e Itoophiyaa yaadnu sana akka nuti hin uumne waan gufuu nutti ta'uuf miseensi kaabinee hunduu ammarraa dhimma kanarratti akka itti yaaddan isin gaafadha. Sadaffaan ammoo paartilee morkattootaa keessaa miseensota kaabinee keessa galchaa waan jirruuf miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa fuulduratti kanan hubachiisu barbaadu
tokofa jarmia hogganu fi jarmia mormu giddu garagurumma guddatu jira ala tenye yo morminu wontoni heddu nisalpatu kessese ne jarmia yo hogganu waabayi heddu qaba jarmian hala miyeta namasimatu inqabu hundi kessenu karasir resun basu dendeu qab Itoophiyaa kessat motumma qindaa awalin hundesun wanin dendaam nef ittigafatamu madachatu murajira Ministera ta'uu qofa osoo hin taane yaadonni biroonis kaabinee keessatti dabalamuun muuxannoo haaraa waan ta'eef dirqamni keenya dachaadha jettanii yaaduu qabdu. Adaraa ilaachuu fannigaalu. Paartii isaanii fi mormitoota keessaa kanneen muudaman hundi yaada isaanii teellaatti dhiisanii miira tajaajiltummaan qophaa'u akka qabanis dhaabaniiru. Garee mormitootaa keessaas ta'ee garee mootummaa keessaa akka walitti dhuftan waliin koreedhaan waan hojjettaniif waliin kanan isin beeksisuu fedhu hundi keessanuu sammuu gaarii yaadu qabaachuu qabdu. Abalu paartii kamirraa dhufe akkamiin muuxannoof beekumsa akkanaan na hoggana jechuun komii irraa eegaluu osoo hin taane sammuuf onnee keenya bannee. Abdiidhaan eeguu qabna kana yoo hin taane osoo hin eegaliin hojiin gufachuu eegala yaada dhuunfaa keenyaa dhiisne miira tajaajiltummaan dhiyaachuu qabna mootummaanis morkattoonnis wal ta'uun guddina biyyaaf akka hojjennu dhaamuun barbaada. Namoota paartii mormitoota keessaa muudaman tokko taa'ee qondaalaa bilisummaa Oromoo obbo Qajeelaa Mardaasaa obbo Qajeelaan ministeera aadaa fi ispoortii ta'uun muudama. Muudamisa kanaan booda turtii waliin taasifneen akka nuun jedhu. Akka ammaa kanatti akkamma hirmaanne kanattillee ta'uu baatu silaa filannootti dhiyaannee haala nagaa keessatti filannoonis deemee adda bilisummaa Oromoo filannoo keessa silaa dhiyaate kanarra bal'aa bakka bu'ummaa kanarra bal'aa argamuu nama danda'ama ture ka jedhu abdii qabna turre garuu sun rakkoo keessa keenyaa irraan kan ka'e kaadhimama dhiyeeffachuu dhabuu irraa lammatus immoo naannoo boordii filannootis dubbii keenya lafarra harkisuu irraa filannoo keessa qoodan fudhatin hafne. Haa ta'u fedhiin keenya nuti filannoo keessatti qooda fudhachuudhaaf fedhii akka qabnu boordiin filannoollee nama beekaa qaamoti mootummaas quba qabu kanaaf qabsoo karaa nagaa tarsiimoo qabsoo karaa nagaa karaa seerawaa deemsisuudhaaf fedhii qabaachuun keenya waan hubatameef nutti fakkaata waliijin hojjechuu ni dandeenya. Kaabinee keessa ogolchinee namoota morkattoota dhaaboo morkattoota irraa akka jedhu dudubbatamaa ture akka muummee ministeeraatti yeroo garaagaraatti dudubbatamaa ture. Sanuma tufuma sanaati jennee fudhannagaa nuti naannoo Oromiyaa irraati akka adda bilisummaa Oromoo nuuf amma tokko hiree amma tokko nuu kennan paartiilee hedduu jirani sadarkaa adda addaatti kennaa jirani kana keessatti nuufis hanga ta'e kennani. Kanaafuu jalqaba gaariidha haala adda bilisummaa Oromoo irra jirurraa kaanee galaallu jalqaba gaariidha. Sadarkaa garaagaraa ammallee muudamnee itti fuufaa akka paartii adda bilisummaa Oromootti waan biraa eegachuu jirtan yookiin muudan biraa sadarkaa biraatti eegachuu jirtu. Biyya kana keessatti sadii baay'ee jira qaamota baay'ee jira akka dhaabaattis dhaabota baay'ee jira akka sabaattis saboota baay'ee jirani bakka barbaachisaa ta'etti namoota keenya sadarkaa adda addaatti immoo qooda fudhanna jennee yaadna filannoon fuula durattis filannoon gandaa filannoon aanaalees ni deemu sadarkaa gadiittis ni ijaarama taasisa mootummaa kun sadarkaa darjallaa waan jiruuf. Nama jiraata jennee yaadnaa jechuudha. Obbo Qajeelaa muudam kanaa yoo isin akkamitti ilaaltu wanti adda jira? Sanna ga'an jiru muudamni kun hirmaachisuudha kan jedhu akka tasaa ta'ee haala garaagaraatiin haalli filannoon kun keessatti deemes ulfaataa ture haala bilisummaa Oromoo keessa ture keessa darbeef keessa jirrus beekamaadha. Hirmaannaan kun hirmaachuun barbaachisaadha bal'isuu. Kan jedhu yaadota adda addaa mootummaa keessa jiraachuun namoota garaagaraa mootummaa keessa jiraachuun ilaalchi garaagaraa wal bira jiraachuun barbaachisaadha kan jedhu paartiin biyya bulchu amantaa akkasii akka qabuudha kan isaan dubbatanii nutis akka mormituutti akka morkataatti akka biyyaatti waa waliin qabnu qabna garaagarummaa keenya poolisii adda addaa qabnu qabannee akka biyyaatti waan duusi kennamuufii qabu jennu irratti walii wajjin hojjechuudhaaf. Wal hubannee deemaa jirraa jechuudha.
Kayoni Patin Hundinu Kayo Fik Abdi, Kayoni Pati Tesanitif Kamotuma Adda, Angosif Kedam Kanani, a Kamin Yad Kesan Ujuro Chudendetan. Mamatoti Girane, Mamatoti Gapi Gavanugratan, Sakanovalia Kikna, Reforming Sinta, Motumagetro Garagarati, Ministry Garagarati, the institution is reforming Nita, one way again Nugumatima, one more coligalat positive than Mufunogiro Sima, Akakamatis Nogena, one Biatican Ojuran, one more Aka Nanatis, Akapartitis, Nita, Nuaya, Viatana, Nigargara. Umat kan awak ni bergerak dengan mu, kontribusi ni boleh naik tu. Aye, galat umi buk ajaila. Ufah betul sih. Lagi foto tena muduk gababa dunia isani diesa jal kamanin abbati teknologi gudici Google war internet erga chundan denda gargarufi investmenti dola bilion toko Afrika jal kabo ibs Google projecting kumbiyot Afrika ka Kenya Afrika ki ba Ghana fi Nigeria kesat gegefa muhim abbati chi api Google Go fi bolo jad amu kadaiman afan inglifa baru gargaru Kenya ti Kenya fi Afrika ki bat egal. Mani marie nagen motu magamto mani roku anafafi arra imito opera maria chufi ak maria tu ipsam. Kana man maricha agenda peace and security in Africa jelati hal nano tigra errati ak maria tu ipsi man maricha basis. Maria errati ni barresa nulana abbaticha Antonio Guterres ujatoni abbaticha turba ito opi ak baan ajajane akasumasi rakin biyati kejru errati hasa intasisa jatame hegam. Daiman Afrika dibe busa yukin kando kawagot kumata maafi jol lubu jol dugala fatir reiti sufi talalin kenna muf. Durtan abad faya dunya Dr. Tedros Adhanom talalin kun Afrika tkenna mufi ragasifamun senak abesa tau ibs. Barkum na wafransa galik ufa daiman kum ibla mafjata mati ukubichandu himan. Tapani gudantota dunya IOM Itoophiyaa keessatti namooti miliyoon tokkoof kumni ibsa deetii qa isaanii rabuu qaane fi daawud dhiyeessuuf dola miliyoon 21 akkis barbaachisu beesis. Waraana mootummaa federaalaa fi humna TPLF fi jidduutti mudatu hordofee namoonni buqqaanii kumni 233 ol buufataalee 53 keessatti deeggarsi taasifamaa fi jiraa jedhan. IOM deeggarsi argamu baannan namoonni buqqaan gara koo hammattu galuuf deemanii jedhu. Facebook Itoophiyaa ti oduu sobaa fi ergawan waliin buinska kaasan dabarsu irratti nu jennee jedhan. Icciti Facebook asaat iltee hojjetuun duraanii dhaabbaticha Francis Haugen Facebook Itoophiyaa dabalatee biyyoota biroo keessatti haasawaan jibba dhaabsisu akka hin dandeenye himti. Koree seenaa baastu Ameerikaatiif yaadisii ka kennite Francis Itoophiyaa fi Myanmar keessatti waliin buinskaanii fi odeeffannoon karaa Facebook tamsaa ture rakkoo uumuu dubbatti. My fear is that without action, divisive and extremist behaviors we see today are only the beginning. Tarkaanfiin fudhatamuu baannan gochaawwan pinxaalessummaa yeroo ammaa argaa jirru itti hammaachaa deemu jedheen sodaadha. Wantoota nuti Itoophiyaa fi Myanmar keessatti argine gara sadarkaa hamaa ta'etti kan je'an seenaa sodaachisaa boqonnaa jalqabaa ta'u jedheen yaada. Are only the opening chapters of a story so terrifying no one wants to read the end of it. Duraan dhaabbata Facebook keessa hojjechaa akka turte dubartiin waggaa 37 Francis Hagen jarmiyaan kun odeeffannoowwan sobaa ergaawwan walitti bu'iinsa kakaasan akkasumas haasaawwan jibbiinsaa tatamsaasuu dhaabuu irratti hojjechuu akka hin dandeenye koree seera baastuu Ameerikaatti himteetti. Bara 2018 keessa hokkara Myanmar keessatti ka'ee tureen walqabatee haasaawwan jibbiinsaa akka hin tatamsaane gochuu keessatti hanqina akka agarsiise Facebook amaneera. Isaan boodas haasaawwan jibbiinsaa fi ergaawwan walitti bu'iinsa kakaasan ga'umsaan dhaabsisuudhaaf waadaa galee ture. Dubartiin kun Capitol Hillitti dhiyaachuun yeroo yaada ishee kennitu dhaabbatichi cimsee balaaleffateera. Dhaabbileen akka Facebook fuula isaanii irratti ergaawwan qaama sadaffaa baasaniif itti gaafatamummaa akka hin fudhanneef seera dhowwu keessatti keewwata 230 irratti jijjiiramni akka taasifamu Francis gaafatteetti. Facebook abbootii irree fi dhaabbilee shororkeessitoota ta'aniin faayidaarra oolaa akka jirus haasaa taasiste kanaan saaxilteetti hojjettuun duraanii dhaabbaticha. Ergaawwan akkasii biyya akka Itoophiyaa sabaan wal qoodanii raafamaa jiran keessatti walitti bu'iinsa kaasaa jira jechuunis dubbatteetti. Haasaa hojjettuun duraanii Facebook Francis taasiste hordofee dhaabbatichi deebii haasawa sana faalleessu kenneera. Dubbi himaan Facebook Andy Stone Francis dhaabbaticha keessa ka hojjette waggoota 2 qofa ta'uu isaarra darbe karaan gabaasaawwan kallattii ittiin argattu hin qabdu jechuun fuula Twitteraa isaarratti barreessee ture. Dhaggeeffattootaan sagantaan irraa ganuma waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaansi galgala kanaa nam garaa hin qabne wanti qootu ququuqa. Hiikaan isaa isaan biraatti maani koomenti keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Hamza Hussein gam teknikaatiin Oscar Bunga
kaisanif dies an asli galgaloti ak borisati akana megawa kakebula ora bulade bana anga faman ambula